Tahuni lubu kabeji kuni fajasa toko gawuni sana sih kisi sa fajasa toko gahar ejaran. Ega tahun lubu kabeji kuna kini gawu barai. Bisani imbul bulameti jiga. Bisani nani kini gawu. Sukara fal ana sadim fajasa toko bisani tibul bulame. Mazabzabia fit dani akatane gizesim bisani imbul bul tane sani ke sani bolinge sano. Lafa fajasa toko sini gawu. Lafa fajasa toko. Di. Himbicha tenut tefakata. Giramari badik demeshani akamitikan yo ilalamu gaudanda gaudanda wa gaudanda u nukun kunutu yu bakat wana sikan giramari badik demesha madu siga ega isakana wontita bukabu wojeta misoma tibil bille isakana isasini gode isanu gode bukama male aninga tergasini isakana bare wojeta misoma warsimna wana fudde Isekan wajetan misoma tibil bille ifsanu kudu kabanjerani. Iya bilbilan wama wajetan misoma baka malaikan nu kanata mana anjuru. Amani eli ni nusalan kara kara debar fataru argera. Hello amani. Hello. Akam jir tanaku mami ti. Hello. Akam jir tanah babiya. Baru jir tu naga. Wahai tahu lupa kabe. Ika nabi. Jarak baraya ti wulamne hingga hingga urati. Hamba isakan abrakan najir lah tak katunu kab. Nannu fa cuma kerama kesan ini rendah bawaan teh. Ish isian naga tak katunu kab kabi. Kote bulari ta isi egar bawaan teh. Evin wajini ini bolingir bawaan teh. Nuka kabi tak katu. Rendah bawa. Nannu fa irashi. Ani makan ku Emmanuel Tasfayan je dama. Godina jemma nama bayam ganda dakkan ulketi. Ojetami soma ganda kan. Aku meraga ajaran, kau nampul tony nano, yakinin mo zoni abbabi ya fakih setergaman. Imma bau fertilizer, yakinin mo tahu lubuk abeyirat. Walfalmi wangga gesairani, pakata tifaya demasafi, faida sarat walfalmi wangga gesajirani. Ita demne silkin wan nampil bina wanjirani, ita demne ilalla naurdofa. Akam jiran, nagam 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 jiran, Asuma hoji ubahan jirayu amma bambi yang fa bilbilan na bilbilan ini jenan asuma seniti kore ni sendu bisa darbari itu. Malu lah tuan fana mujur tansel. Tapi kalau anda tuan fana maru sistem lah. Ayeh seni le maksi kore tani wan jirtani fana maksi kiri kore denta. Gari res. Tole erga thai jirtani malu lah tuan fana matur tani malu lah tuan fana mitani na bilbil tani me. Ega kanu erga tuan fana minesi wam ne waet awul buka beji kanat. Jari fajasa thoko. Hingga u gram ni ibavi digdamishan hingga u jalan, an hingga hanjat, karena ratiwal falmine, ati akau gesa to kote furmata sayo kimo, hika saat ini mungkin itu nasi berbahan ni cuma berbahaya. Tole ima tahu lu buka biji ratiwal falmitan kuni, kung gafu mau omisha mecur, gafu omisha mebay gram ni ibavi digdamishan ira, awo kun Fajasa atau kofang gaul dah cula. Sunis kan ini gaul dan dau. Bishanin bulbulame itu awan teh. Bishanin, bishan sana bulbulame bahkala sana sukuma mama kana sababa kana tin gaul dan da. Balai rafir versur ani mete cula. Iti sukumu ram bishanin. Wan bishan iti makame iti sukuma me gaul dan da. Kanaf abam dia fa kana alara kan isan jisrin jalan. Wan kana alati. Tapi abam dia ni kan mana tu mana? Syakinnya tu mana? Bicara na syakinnya tu mana? Le abam dia ni kon nambula kenya kon nambula ada dureda kanisan jiran kuni si serit rumah asuma kesat wanita barrefame jiruda ini kon serit rumah kabatama rumah wanita barrefame jiru wanita kanisan jiran kon serita isuma kanan yo furatani ojatan engga serit tiga acut. Garuwa ma hupa na fe galera hupa era wanta team bitu wanta se fi sela shaki ne male amanu galera baka serit. Nisimo alakumasana shaki ne ra wamba. Amma mo rika kasta ya amane ra. Alakumasana na galera amma ana. Tole erge rati wali galle amma kana kathat fa yada masa obo babi yamfa nuta agar sisa ni mitire. Ye nuta agar sisa nuta agar sivna nuta agar sivna iti fa yada mu wamba banev wolu ma wajin ojekura. Eh nusga baru berban nanu agar sih tu nini sih? Eh sih nusga le itu fayadamu berban atau jenne wante fino agar sih jangan. Amma kata awal buka biji kan ti berba ti fayadamu dah tokofa zafa karena yoki mo sani budak karena berba cisa karena ti fayadamu dah. Zafa aku nanti berba cisa itu bulbulu dah nu fayada karena nu berba cisa itu. Inilah bapanisa asirat awal buka biji aku wanfaj asa tokote bagila wanfaj asa tok aksenya bagila sen. Wan fajar satu kunagau, panama kopi fat enggir aku no. As keset, boleh bulbulah masuk kara wajin ingat.
Ini bira kan nu berbaju. Bisan litri itu kan nu berbaju saya. Mau bisan ambar nu berbaju saya kuni mau bisan dem fata buka. Karena asitina kan naik cut. Rakan asitina kan naik. Ini bira mau sukaran nu berbaju saya. Wanita sukar itu berbaju saya. Bagaimana sukaran saya? Gafa itu bulan. Tahu lu buka biji saya. Sanyi keng. Walu fakar. Mata tapi aku wanita nu faya duf. Gizet itu bulbulkan, gizet lepas kena kopi fan itu nabuda biok isanya itu kau decuram nufai. Aku masanya lah wantoni nubar baca san, toko bawa fertilizer ida, lama fan safara, safan kung kanini nubar baca sufi, asrati walim makura fetur. Tahu lu buka biji san afi, bakelasan asanya san walim makura kan nubar baca san yecur. Aku semua asanya filatama, asanya filatama, nanu lama faca asa toko gawe cur, asanya kena kopi fan na. Karena malas wantoni nubar baca san bishan. Bishan itu one sana cut, walim makudaf. Bishan one sun jibne kahani tu cut, tahu sana walim jibne one. Iti fa yadamnu bishan ilenu berbaca sa. Aku mai sangkasan sukari ilenu berbaca sa cut. Sukari sun dan deti wa walitik absisu one kabuf sukari ilenu berbaca sa. Akasu malaf kaya mesali sana situ esan kesa. Kun mesati na sanyi sana ammarani gafat abu abjadan iti ammaratani aban yokin sanyi sana tingkod datani. Amma ga meeshaale kana hunda saatu erga qopheeffanne booda wanti nu barbaachisu bakka qabbanaa yookiin sanyi keenya ala walitti mannee kaaneefinnee lafa keeyannu addeetti walitti mannus bakka qabbanaa ta'uu barra. Egaa amma erga qodaa kana qopheeffanne booda haalli qophiisaa kunoo amma ga kanarraa jammarra jechuudha saafaa. Inni biraa ammoo bisaan danfaa qopheeffanne kana amma ga isa kana mazabzabiyaa keenya kanatti. Ini viram mo sukara mangkiasa di silmu kopi fat. Defa lana suhaya sa di kopi fat. Dengan jiran wanita, isakan ini tidak kais. Karena isakan seriti di sana itu sukara ke yang wanita kini naik. Akan kena kila. Akan di dake hati saya kabut. Tahu amma gat awal buka biji karena sudah neti nak kini aman ya. Bagus akanan. Amma akan kena isakan akan guna. Imbam nak kisa, isakan, awal buka biji kan imbam ni, istinat ni bul bul, lekan ni isakan asin bak asin ni, isakan asin, kan istinat ni curan, kan istinat. Irga istinat ni embod, aku masuk karama arkan, akak kan isti bul bul le, beri cukam ni curan, aman di bulra cain tini tahu. Mu, wanti dah gatamu kam ni, gua ini tomi shamev. Sila lese ni tini mi ofiti nak eture, gua ini tomi jamé, gua ini anin sah tirum. Isakan ila alu kamne dura otum bitinin duret, tu gabar ram bitatinin yoki moge sabir ram bitatinin duret. Isakan ila alu. Fakenya afkun, gua ini tomi jam, kudalama sagal, kumalamaf, kudas. Tajajili kan amukar ini tirumat, kudatok sagal, kumalamaf, kudafu. Amam boleh ga? Tahu lu buka biji bul bulai sila ko pesera. Sanyi kan agama nak kena etinak eh? Volume bul bul. Kacana volume bul. Amba ga? Amfa jasa tu koko pay sana liak kena. Amba ga erga sana nembod. Tahu lu buka biji kan? Volume maku keng akan diburai cai akan ditolut akan diwalga kabut volume maku berbaiki saya sih akan. Volume maku dapat. Ega ada ya. Tahu lu buka biji kan awal makan ni kan, akak kan tersirri tibur raja ye, kat jadi beredu kaba erga bul bul le mo ni berede kaya, daki kaga babdu sodoma daki kasodoma asit, kat gonet abu dah bijos ha cuma ni tidak bisut, tahu mo dapi buket itu fajar mu kamna, sekarang akak nanti ubah cukup naji cuba berade. Tole, obo babi yatin gudah galat sama aja cha. Akata tifaya dama bawa fertilizer iyo kini tahu lu buka biji rati. Ifsa gahate halabar baca susu nuken nani ruh curo. Jadi akata tifaya dama sarati. Mesale berbaca susu esani akata tifaya dama saratis. Isini ifis uban noce makan nani ruh. Jadi itu nabi dada gudah galat sama aja. Tole, ergasan halakan nutta garsi esani kon nambula undille halakan tifaya dama kaba. Tole, gafa tahu lu buka biji kana tifaya dama nu wancota nuti iram fatcura inkamne ini jal kaba. Guyan ni itu omisha mefi guyan itu omisha saat umur ada bapa cukup naik cula kon 6 bulan undum tu, yero ni itu omisha mefi yero omisha radar be, yokinmu wantesun omisha ala tau ada bapa cukup na, ini lama fan kanu tiada bapa itu faya damasake seti, baka gadis seti itu faya damuda.
bakka gaaddis jirutte chuud naanno maasaasanaatti deemne na maasaasana keessatti itti fayyadamuudha enne sadaffaan kan nuti gaafa yoggu kana fayyadamnu chuud wantoota nuti itti fayyadamuudhaan qabne yuriyaatti fayyadamuun qabnu yuriyaan itti fayyadamuun irra nurran jiraatu chuud akkasuma immoo kan biraa yoggu kana fayyadamnu bishaan ho'aa ta'een bishaan sana ho'isne itti fayyadamna bishaan ho'aadhaan sukkaarri sun bulbulamee haala sana qabsiisu xaawo lubbu qabeeyyii kana baaqelaa sanaan wal qabsiisuu danda'utti sirriitti waliin sukkuumamee itti fayyadamuudhaa qabna. Inni kan biraa yogguu xaawoo kana waliin baaqelaa lafa facaasaa keenya tokko ga'u sanaan sirriitti waliin sukkuumuudhaan baaqelaa sana hunda akka inni waliin ga'uuf sirriitti waliin sukkuumuu qabna. Kan baay'ee dagachuu hin qabne immoo akkuma obbo Abbaabiyyaan fakkaasan yeroo facaasaatti jechuudha battaluma xaawoo kanaan waliin bulbullee waliin itti magne jechuudha. Battaluma sanatti daqiiqaa 30 keessatti. Naannoo lafa dhaabnee sanaan booda biyyoon irra deebi'uudhaa qaba. Hayyee anas Abbaabiyyaas akka kanaatti waan nu hubattaniif guddaa galatoomaan isiin jedha. An qonnaan bulaa biraa kan biraa wajjin beellama waan an qabuuf asumaan na gaggeessaa na of kolchaan isiin jedha. Nus maasii keenya irratti gallee akka kanatti itti fayyadamna waan ta'eef baay'ee galatoomi baay'ee si galateeffanna. Hayyee isinillee baay'ee naaf galatoomu. Tole egaa qabxiilee ijoon yeroo qonnaan bulaan xaawo lubbu qabeeyyii fayyadamu wantoota inni dagachuu hin qabne. Ijoo inni tokkoffaan. Xaawoo lubbu qabeeyyii kana gaafa bitatu kan guyyaan isaa irra hin dabarre ta'uu qaba guyyaa isaa ilaalee bitatu. Kana wajjin kan inni dagachuudhaan hin qabne gosa midhaan facaasu sanaarratti hundaa'uudhaan kan baaqelaa fi kan aatoo jedhee adda baasuudhaan bita. Qabxii ijoo inni lammaffaan sanyii qopheeffachuu sanyii lafa facaasaa tokkoof ga'u yookiin immoo xaawoo lubbu qabeeyyiin kun facaasaa tokkoof waan ta'eef kan isaaf ga'u qopheeffachuu qaba. Qabxii ijoo inni sadaffaan bishaan liitira tokko sukkaara maankaa sadiin sirriitti waliin bulbuluu qaba jechuudha. Qabxii ijoo inni afuraffaan yeroo baa'oo fertilaayizarii keenya hiiknu jechuudha. Bakka gaaddisa ta'etti bakka gaaddisaatti filachuudhaan bakka gaaddisaatti deemnee hiikuudhaan baaqelaa keenyaa fi bishaan sukkaaraan bulbulame sanaan sirriitti waliin makamuu qaba. Sababni isaas bakka nu gaaddisaa kan nuti filanneef wanta nuti xaawoo nuti itti fayyadamaa jirru kun lubbu qabeeyyii waan ta'eef aduu fi ifa keessatti yoo ta'e du'uu waan danda'uuf yoo guudu immoo faayidaa ala waan ta'uuf bakka gaaddisaa filachuun isa dirqamaadha. As jalatti wanta nuti dagachuudhaan hin qabne sanyii xaawoo lubbu qabeeyyii kanaan walitti makame kana battaluma waliin makame sanatti dhaabuudhaan biyyoon irra deebisuu qabna. Qabxii ijoo inni shanaffaan erga xaawoo lubbu qabeeyyii keenya kana fayyadamneeti oomishaaf oomishtummaa keenya daran dabaluudhaaf daappii yookiin NPSB biratti fayyadamuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Kana keessatti wanta nuti dagachuudhaan hin qabne yuuriyaa tasumaa gonkuma fayyadamuudhaan hin qabne.